سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, dargaggoota keenya, shamarran keenya, manguddoota keenya ka gammachuu guyyaa mana barnootaa Sheek Bakrii Sabaloo abbaa seenaa ka bara 1950 keessa qubee Oromiffaa qulqullii Oromoo qofa laalchiftu qopheessanii itti hidhamanii itti rakkoo keessa dabran sanii du'aayiidhaan isinii bal'aa galatoomaadha isiniin jenna. Rabbi isin haa gammachiisu. Barnoonni ifaadhaa gara ifaan nama oofaa, Rabbi isin haa gammachiisu. Hunda keenya ilmaan Rabbi isinii haa barsiisu. Waan fi afaan Oromoo afaan fi baratuun wanni sheeyinitti yaaddaweef afaan mallattoo sabaa, namni afaan tokko hin qabne dachiirraa hibadaa jechuudha. Kanaafuu Rabbi ilmaan keenya Rabbi nu haa barsiisu. Namni barnootaan guddataa, ilmaan keenya Rabbi nu haa barsiisu. يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. Rabbiin jee nama beekoma kenname Rabbiin darajaa isaa Rabbi birattis duniyaa keessattis ol fuudha jee. Rabbi barnootaan ol nu haa fuudhu. Rabbi hunda keenya wal nu dhageessisee nama xiqqaan keenya barnoota irra guddatee, guddaan keenya ilmaan isaa gara barnoota kana faayidaa qabaa beekee gara isaa deemsifatee itti ergatu Rabbi nu haa godhu. Warra bira dhaabbatee irra gargaarus Rabbi nu haa godhu. Ijoollee barattoota keenya kabarsiisaniif barattoota barakaa habarnoonni isaanii itti fufee bikka ga'u Rabbi nu haa godhu. Asirrattiin isinii dhaaba. Assalaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Ee, Sheekh Bakrii Sabaloo san Rabbi rahmataa godhuuf. Ee, kaifaa kana dhaabee gartee oduu gaafa dukkanaa san dukkanarraa ifa baasee qubee tana laal ama 15 dachii qotatee dachii keessa taa'ee akkasitti qubee tana baase. Gartee Rabbi rahmataa haa godhuuf. Akka Sheekh Muhammad Rashid isaafis Rabbi rahmataa haa godhu. Akka Muhammad Rashid Muhammad Abdulleetii Rabbi rahmataa haa godhu. Ee, abbootii teenya Rabbi rahmataa haa godhuuf. Ee, ilmaan keenya Rabbi nu haa barsiisu. Beeksisee bakkaan nu haa ga'u. Akka citaan nu haa magarsu. Akka daa'imaa itti haamee haa barmoonni barmootanii bakkaan haa gayan. Ee, bakkaan gayanii nama haa fayyadan. Ee, gartee takkallee Rabbi qabaa gartee tokkichi isaa uumee gartee bakkaan nu haa ga'u. Haqa Oromoo kana Rabbi dirreetti haa baasu. Ee, akka mukaatti haa mayran. Mayranii haa daraaran. Daraaranii haa firaawan. Akka citaatti haa mayran. Mayrananii haa lalisan. Ee, gartee laal. Oromoon karaa jibbaa Rabbi irraa haa qabu. Rabbi irraa haa qabu. Jibbanna malee jaalala Rabbi haa dhaabuuf. Ee, ulfina sablina hin qabne. Gammachuu naasuu hin qabne. Duruma deega hin qabne. Yaa Waaqa nuu kenni. Duroomanii deeganii nurraa qabi. Ulfaatanii sablatanii nurraa qabi. Gammadanii nahanii nurraa qabi. Ee, yaa Waaqa. Yaa Waaqa nuu dhagayi. Afu micciir, afu jijjiir, adeemaa mijjaama, ilaalaa ijahama, dubbataa irraatama, qalbisaa qalbiyama. Yaa Waaqa nurraa qabi, kanaa baasiti duraa nu baasi, kan nu baasi jiru wajji nu baasi. Eediin keenya kanallee Rabbi nuu bal'isi. Yaa Waaqa nuu bal'isi. Yaa Waaqa, Oromoon si malee hin qabdu, nama biraatii nuu bal'isi. Ee, walitti waliin nu urgeessi. Ee, gartee tokkicha laman taane, aalima kaxaan taane, ifiin qaxaatuu nun qaxaasisin, ifiin wallaaltuu nun wallaalchisin. Yaa katu isa duubaa amriin takkallee nuun taane. Ee, beekaa namarraa, ce'aa namarraa, kadhataan gabrichaa qeebalaa Waaqa. بحق سبحان ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh keenya gartee kaamrii Rabbii ta'e Rabbii saddeetan jannataa Rabbi haa kennuuf. Ulamaa'ii teenya hundaa warra dhimu hundaa'u saddeettan jannataa Rabbi haa kennuuf. Ka jiru barakaa Rabbi irraa haa hambisu. Ka maqaa isaa kana gartee kaasee diin gartee as baasee as keessa Yaman kana keessatti haala bareedaa kana fidees Rabbi haa gammachiisu. Warra waliin gammadu Rabbi nu haa godhu. Ijoollee isin gartee barsiisee eegale tanaa Rabbi bakkaan haa gayuuf. Rabbi gartee biqila mayru Rabbi haa godhuuf. Nullee manguddoo warra beekuuf Rabbi nu haa godhu. Dhiiraa dhalaa warra wal jala deemee diinsaa qabatu Rabbi nu haa godhu. Warra diin magarsu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin bira haa dhaabbatu. Rabbiin bira haa dhaabbatu. Manguddoo teenyaas gartee kara kheyritti umrii Rabbi haa dheeressu. Ulamaa'ii teenya jirtu kara kheyritti Rabbi nu haa dheeressu. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Warra dhuma saddeettan jannataa Rabbi nu haa godhu. Ka jiru nagaya Rabbi nu haa godhu. Biyya teenyallee nagaya bilisummaa ta zalaalam Rabbi nu haa kennu. Bilisummaa zalaalam Rabbi nu haa kennu. Diinii irratti Rabbi bilisummaa nu haa qabsiisu. Biyya teenya diinii Rabbi nu haa qabsiisu. Warra waliin jiraate Rabbi kadhatu Rabbi nu haa godhu. Waan zaalika biqqi subhaana rabbika. Bismillah. Sheekh Bakrii Sabaloo Rabbi rahmata haa godhuuf. Warra yaadatee maqaa isaatiin mana barnootaa dhaabe kanaas Rabbi isaan haa jajjabeessu. Rabbiin gartee Sheekh Sabaloo hawwaan kanatti yaade Rabbi isaa haa jajjabeessu. Sheekha keenya akkasuma Sheekh Mahammad Rashaad Sheekh Dhiibbachuu barbaanna walumaa galattuu. Eeha. Ee galatooma hawwan keenya warreen gartee huccuu aadaa, horii aadaadhaa, nyaata aadaa hunda fiddanii dhuftan horaa bulaadhaa baga gartee nuuf jiraattanii biyya namaa keessa jiraannus aadaa keenya arkaa jirra guddisaa jirra akka jechuu isin gaafadhaa guddaa galatoomaadha. Itti aansuudhaan walaloo afaan Oromoo walaloo ajaa'ibaati isiniif dhiyaata. Ijoollee gartee ilmaan gartee qeerroo lafaa dhuftu dhaloota qubeedha. Saaliyaa fi qeerroo fi qarreewwan bakka kanatti hirmaatanii Saaliyaa fi Hanaanii bakka kanatti nuuf dhiyaata kabajaan akka gamaa waltajjii nu dhufan isaan gaafannaa hamilee kannaa fi Saaliyaa fi Hanaan walaloo afaan Oromoodha. Saaliyaa fi Hanaan gara waltajjiidhaa hamilee keessan. Karaa banaadhaaf karaa. Mee hamileen. Ani maqaan kiyya Hanaan Rashaad, barattuu mana Sheekh Bakrii Sabaloo, dhalattuu magaalaa Sanaa. Ani Saaliyaa Qaasim, dhalattuu magaalaa Sanaa, barattuu mana barnootaa Sheekh Bakrii Sabaloo. Galatoomaa haadha keenya abbaa keenya waan dhuftaniif namni waan guyyaa duraatiif godhu wanni takka nama hanqatti saniifuu namatti gammadaa waan hanqisneef dhiifama nu godha. Walaloo isinii qabna nu dhaggeeffadha. Mana barnoota Sheekh Bakrii Sabaloo egaa guyyaa har'aa kana baga ittiin geessan gammachuu qooddachuu wajjin teessan ilaaluudhaaf bu'aa ijoollee teessan ijaanis gartanii gurraanis dhageessanii sadarkaa guddinaa irra ni geessanii kan mirga ijoollee teessanii qalamaaf dabtara harka keessanii barnoota dubbisanii akka barreessaniif dallaa abdii boruu akka ijaaraniif qubee Sheekh Bakrii Sabaloo sabaaf qopheessaniif dhagahaa saba koo waan isinii dhaammadhaa barsiisaa hin dagatinaa cinaa isaa dhaabbadhaa ganamaaf galgala rakkoo isaa gaafadhaa. Jabeessaa jabaadhaa lammii dhiiga keenyaa sirrii qabaata waan ofii abbaa jabeeffataa jabeeffadha qaroo ija keenyaa beeka. Qaroo ija keenyaa beeka rakkoo kunuunfadhaa keessa qaxxaamura. Dirqama ijoollee sirriitti barsiisuu, daandii ifaa akkanaa itti agarsiisuu, barumsi qaruumaa daa'imman qabsiisuu, badhaasa argatee lammii isaa dhaalchisuu, qooda sabummaadhaan isa laalchisuu, wallaalaa fi duufama lammii irraa ittisuu, dukkana gabrummaa barumsaan badhaasuu, aadaan Oromoodhaa akka calaqqisu, biyya alaatillee nu haa laallisu, akka diin keenya caltahee callisu. Abbootii fi haadholleen gargaarsatti cimaa barsiisaa. barsiisa. Dukkana wallaalaa bilisummaa hawwii isaa beekumsaan namatti garsiisa. Daandii fiimmachaa ijoollee qabsiisa. Qaree qoromsa ilmaan lammii isaa waan bara barsiisa waan isa badhaasa. Fira warra isaa haadhaa fi abbaan yoomuu namaaf yaadu gaarii barsiisaa fi barataa isaatu gaaddisa. Wal gargaaraa rakkoo hundasii hambisa. Cinaa isaa dhaabbadhaa lammiin lammiif tumsaa. Cinaa isaa dhaabbadhaa lammiin lammiif tumsaa. Mana barnootaa Sheek Bakrii Sabaloorraa galatooma. Hamilee kanarraa hamilee. Sadi maal? Sadi susumanii. Afur maal? Afran bulcha saawwaa. Shan maal? Shanan quba harkaa. Jaha maal? Jahan deebii qarataa. Torba maal? Torban naannoo sanbataa. Saddeet maal? Saddeet leencaa. Sagal maal? Yaa'ii Booranaa. Excellent. Baay'ee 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 haala nama ajaa'ibsiisu deebisanii jiru. Mee hamilee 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 inni xiqqaateetu ijoolleen yoo hamilee nu itaatan malee isaan jechaa jirtu ijoolleen hamilee hamilee hamilee. Jira Shaaqii, dhalattuu magaalaa sanaa, barattuu mana barnootaa Sheek Bakrii Sabaloo irraa walaloo afaan Arabiitti kan isinii qopheesse jaalalaan dhaggeeffadha. Hamilee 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 hamilee. كن بلسما إن صار دهرك أرقما وحلاوة إن صار غيرك علقما إن الحياة حبتك كل كنوزها لا تدخلن على الحياة ببعضما أحسن وإن لم تجزى حتى بالثناء الجزاء الغير يبقى إنهما من لا يكافئ زهرة فواحة أو من يثير البلبل المترنما أيقظ شعورك بالمحبة إن غفا لولا شعور الناس كان كالدماء أحبب فيغدو الكوخ كوخا نيرا وابغض فانس الكوخ سجنا مظلما كره الدجى فاسود إلا شهبه بقيت لتضحك منه كيف تجاهما لو تعشق البيداء أصبح رملها زهرة وصار سرابها الخداع لو لم يكن في الأرض إلا مبغضا لتبرمت في وجوده وتبرما لا تطلبن محبة من جاهل المرء ليس يحب حتى يفهم أرفق بأبناء الغباء كأنهم مرضى فإن الجهل شيء كالعمى. Barachuuf kan nuti ijoollee karaa fi namaan jedhanne karaa fi namaan karaa barnoota beekota ijoollee isaan nu waama barnoonni dabruu osoo beeyte hifachuu baatee itti kaate fuula barnootaa deemtee dhodhoyte wallaalaa jalaa barsiiraa baate barachuu baatee yoo dabarte gorsa warraatis lagachuu baate yeroo guddattee sheenaat hojjetta gogaa if nyaata. Yaa Rabbii guddaa nu gargaari, biyya teenya nu bilisoomsi, biyya teenya yaa kabajamtu, biyya Afrikaa beekamtu, biyyi takkaillee sitti qixxaatu, yaa Oromiyaa yaa haadha bootu, biyyi takkaillee sitti qixxaatu, yaa Oromiyaa yaa haadha bootu. Mana barnoota ishee Bakrii Sabaloo irraa galatoomaa. Baga jiraattani. Walaloo takkaan isinii qopheesse kabajaa fi gammachuun naa dhageeffadha. Walaloo mana barumsaa Sheek Bakrii Sabaloo. Yaa mana barumsaa koo Sheek Bakrii Sabaloo kallaacha Oromoo yoomuu ittiin hin boona. Iddoo aadaa fi seenaa gocha irraa baranna. Ilmaan Oromoodhaa kan afaan isaanii hin beekne aadaa fi seenaa waa takka hin hubanne sabboontota keenya furmaata arganne hedduu irraa turre afaan koo barachuu biyya too keessa boru nu qajeelcha. Maalummaan hin ibsa akkas gammachuun, maalummaan hin ibsa akkas gammachuun. Hamilee hamilee hamilee. Wallaala irraa turre osoo of hin barin aadaa fi seenaa qo'oomsa addaan hin baafatin furtuusaa arganne biratti hin dheebotin Oromumaaf jedhee kan gaarii hojjete bilisummaan keenya gaafa ifa baate, bilisummaan keenya gaafa ifa baate. Gammachuun jiraattee seenaa nuuf hojjette. Kutaa Oromiyaa hundaaf kan yaadame, Oromummaa baratuu dhabuun kan quuqame, qabsaa'ota keenya kunoo nuuf baname, qabsaa'ota keenya kunoo nuuf baname. Ijoolleen Oromoodhaa mana keessa ooltu, afaan Oromoodhaa dandeesseen dubbattu, rakkoon keessa turre hammina hin jedhamtu, rakkoon keessa turre hammina hin jedhamtu.